Wallaahi billahi bar ni rakkadhee bar. Harree dhalaa moo kormaa qabdi? Ka dhaltuun takka ka wannoo fe'u ka fe'aa kana fe'u wadala sadii lama qaba. Wadala jechuun korma amiriyaa. Wadala gugurdaa ka kunoo gizee dinnichaan ga'eefaa gizee goommanni ga'eefaa garbuu yeroo ga'e bar galii salphaan galchitu bar makiina caalii galii galchiti. Wallahi. Gaara Namni hagana hunda faayidaa harree wallaaleeti. Mama akkana haasan namni maa akkana haasoftan faayidaa isii wallaaltanii kana hunda. Atuu. Farroo Yaa beeku. bareechisiitti narraa himi wallahi rakkadhe uummata kanaa walii wallahi. Waan kofali qabdu hundaa itti himi. Maa Hojii irra ibsa. jiranii miree amma maa isaanuu. Godhe isin top oneiif top two warri jiru kana follow godhaa maal jetti? Qabi mee amma qixaatii taphannaa qabi tapha qixaatii taphannaa. Hmm? Hojii irra jiranii miree amma harreenuu. Ay, ama wanni laal jireenya kiyya keessa wanni akka harreedhaa galii naa galcha hin jiru amma maal jettaan? Waan isii irraa haftu lukkoota gara lukkuu shanii bite lukkuu faranjii tan. Ni kireessitaa. Gaafa jalqaba lukkuu shanii bite amma yoo xiqqaate gara lukkoota 12 qaba jechuudha. Biyya oomisha oomishaa jira barannas taa'ee hayyaan qabdaniis. Gaafa gale sanuu gurguradhee ittiin jiraadha. Sanillee silaa an amma waan heeru as taa'ee heeruma didaaruuf hin beektani bar isin. Amma gaafa asiin heerume lukkooni ta warra keennaa taati killeen ta warra keennaa taati harreen bitadhe sunniin hundi warratti hafti nagayatti haati faaxee harka qullaa mana namichaa seenti jechuudha. Wallaan rakkadhe. Harrootu wasantu garaa si nyaateere. Yaa ibsaa kiyya maal taate ati meeqa meeqaan bite seeta yoo san 7700n bite bar. Amma meeqan baaste? Amma inshaallah laa amma amma takkittiin 15,000 20,000 ni baafti. Akkasitti akka kaame akka kaamina jirtu sanitti fe'aa gaarii isii sanii waliin yoo gurguran fagoo deemti. Harruu waan mara walumarratti fudhadhu heerumi. Eenyuun naa kenna rabbii jedhiiti gaafa heerumeetiin jedhe. Gaafa heerume wanti hundi ka warra keennaa ta'a. Yoom heerumtiif akkana na eegan kunoo qabeenyuma san na saamuudhaaf yoom heerumti. Wallaahi. Abboo wallaahi. Wallaahi obboleessi kiyya amma yoo kanaan jedha maal heeruman feetu ati yoom heerumti. Afuraffaa tokko biratti binnaan bara amma goommoo makiina afuriiti bakka san booda. Hayi. Qara hoo silaa faayidaan isiitu bar waan makiinaa nama fakkeenyaaf kufee caccabaa maal ta'a isin balaa takka hin qabdu bar mashaqqaa takka hin qabdu. Beenzila hin jettu garbuu fi bichaa nyaatu. Obboleessa kiyya heerumi lubbuu maal jaartii turraa du'e moo obboleessa keetii wanni heerumu maal ta'e obboleessi kee maaf itti heeruma. Ta jaarsa kiyya fanaa heerumi jettutu jira bar akka waan jaarsa ofii dadhabde likkii galchuudhaaf naan daggafatte. Ekspiriyaansi sirraa fudhatuuf. Wallaahi rabbee haadha faaxe jaarsa kiyya naa heerumi jettee na kadhatte. Guys doubleiidha ibsa haa qaxxa'u doubleiidha guys. Galatoomi abdii koo. Abdii follow naa godhaani guys.